Utuun utuu badde. Kan dhaloota jaamsee guyyaa dukkaneessu, kan ifasaa dhaamsee abjuun suukanneessu. Kan kabaja morqee salphina baachise, kan abishee garbaa qubasaa nyaachise. Kan galtuu fi galtuu dachaadhaan baay'isu, farda isaatti fe'ee kan nama kaachisu. Kan Alfred Nobel hojii isaatti gaabbe, utuu boombiin uumne hin nuun gaabbuma aabbee. Utuun kun turteetti dhufuun ishee ganama. Waaqni iyyuu gaabbeera uumuu isaatti nama. Utuun kun dhukkuba dhibee dawwaa hin qabne, dhaanis dhaananis tasa kan hin cabne. Akka dhoqqee gannaa kan nama kuffistu. Erbeef waaroo salphinaa kan namatti uwwistu. Aniyyuu utuudhaan bara baay'een gadde, akka kootti firaa utuun utuu badde. Abdiin kee daraaree kaayyoon akka mutu. Kottaamee wal taanee balleessinaa utuu. Latii Caalii Likkaasaa, Finfinnee, Oromiyaa, Siif Siin Tube.